ati walii gallaan diinni waa tokkoon fiddu. Nam tokkoof gurraan kennin beeki ilmi namaa bofa waa tokko hin sodaatin ayyoomuu kan kee qofa. Hin sodaadhu. Nan amana. Tole biqiltuu. Abshiraa biqiltuu koo. Share godha guys. Nan jira. Ni jirta biqiltuu. Jirta. Geemii sirratti ergu. Commenting in dubbisamanii. Wayyee koo. Sabboonaa Oromoo. Natti ergaa jirti booda alatti ergin. Siif dhaggeeffadhu akkee. Tole lubbuu. Maammee. Wayyee koo. Sabboonaa Oromoo ammas kan amantii onneen koo hunda keessaa si qofa jaallatti. Kan waliin dabarsinee gammachuu fi gaddaa dhuguman siin jedhaa obsa guddaa qabda. Hunda namaa keessaa wantin si filadheef hundumaa caalchisee wantin si jaalladheef situ nama gaarii ammas hayyuu namaa qaamaa fi qalbiin koo si'iin hoogganamaa. Jaallattu keessaan yoo dhiistes ni dhiistaa akka nama garii hin qabdu fakkeessaa kanaaf natti tolta hunda namaa keessaa. Ammas dabalatee sodaa rabbii qabda tokkicha isaa qofaaf qolee gadi cabda. Ammas hin dhageessu jettee namaa adda baastee beekta wanna gaariif hamaa kanaaf onneen kan koo si qofaaf bitamaa. Ati faarsee bulaa miti garaa keetiif jettee diina jedhan kaattu ollaadhaa beela'uu ofii bal'ifattee tasa quuftee nyaattu. Yoo argattes dhabdes yoomuu gammadaadha kanaaf hin siin jedha hunda namaa keessaa ati anaaf addadha. Ol baasee gambuusee waa'ee kan kee yaadee jecha tokkoon si ibsuuf nan dhabe barbaade hin jiru. Eeyyeen hin jiru jechisi madaalu jechisi hin gitu har'a irraa qabee agartuun koo kuni si maleen argitu. Har'a irraa qabee agartuun koo kuni si maleen argitu. Galatoomi lubbuu. Thank you. Dhugaa rabbi baay'een gammadee. Baay'een gammadee. Natti toleera. Fataa jedhi ammallee fataan jenna dhugaa dubbachuu. Qaffaamtee jirta. Gammachuudha barilu. Gammachuudha dhugaa rabbi natti toleera. Wallahi gammadeera. Dadhabdee. No. Gammadeera amma. Warri intinaa dhufteetti. Warri gumaa. Koomentii damma gastii. Lucky guest intina guest as jala jirti. Warra gumaa si hangafa. Si hangafa musii quxisuudha siin dhufte. Si hangafa. Si haala ijoolleetiin. Lubbu. Jaarsi mana jira moo isii quxisuu wajjin fataa jechuu deemi sirri shirriyoona. Isii quxisuu wajjin deemu dhaga'i lubbu. Gurbaan kun si dhungatee muudii na balleesse bara. Muudii koo na balleesse. Ani koon argina dhugaa silaa leekki mammee baqaa. Warri comment guys warri commentii si waan akkana namatti ni mina guys. Waan tokko dhufuu isaa hunda namatti ni mina. Marraa lama naan jaabarsanu. Argiteetti. Wallahi laayoom wallahi laannu tukurateetti kenni. Lakki ummanni ajaa'ibaati. Kan isa tachi deebdee jirtu anaa si waamuu jedhee si jarri guumaaniif inni iyyan qofa baar argee bas. Alaayyoom mani wallahi.
Silubbo. Mendabarush. Otuma addunyaan guutuun kun walta'e akka anaaf si walirraa fageessuu hin dandeenye amnaalla. Argeeraaniyyuu. Hayyee dhiise bakka. Tole. Sirraa bareedee jira naan jedhaa jiru maammee kennaan kee. Laaleen bite bara. Miti ni beektaa dhugaa. Kennaa koo qofa osoo hin taane asis baay'ee bareeddee jirta irraa. Galatoon. Harruma qofa? Galatarraa. Arra caalaa bareedde malee arra qofaa miti. Baganaaf jiraattee. Baganaaf jiraattee. Naa biqiltuu. Baay'ee. Ati jecha koomentiin amaniin jaalatu ishi tole. Mudii isaanii duraa qabee deemee dhugaa dubbatu. Biqiltuu. Large guys. Biqiltuu. Baay'ee. Ati jaalallee koosii dhugaa yeroo waa'ee kee yaadu bakka hin taa'utti mugaa maal jedhee si waammadhu anoo siif dhabe maqaa utuu ati kon taane eessuma abbaa kon dhaqaa. Ati anaaf jaalallee qofaa miti waan hundaa dhugaadhaan na jaallattee naaf oolte olmaa guddaa. Anis kanan si jaalleef yeroo dabarsuuf jedhee akkasittiin fakkaanne bultiidhaaf hin si fedhe. Wajjinumaan dulloomna aarrii wajjin filannaa diina nu diiguu dhufus tokko taane injifannaa. Dagalee jiruu kootii jaalallee koo bisilee siinan aara galfadhee lafa kaa'eem ciqilee. Yaa aara galfachiiftuu koo mi'ooftuu koo yaa nadhii osoon sittin himanne kannaaf beektuuf koo fedhii. Hangati na jaallattu olittan si jaalladhaa jaalallee koo yaa lubbuu eessuman si kaawwadhaa. Baguman si qabaadhe baga koo taate lubbuu gammadu naaf jiraadhu yoomuu sin argin cubbuun. Qabbaneessituu onnee booharsituu koo yaa gaarii kan ija koo irraa beektee dhugaan na baaftu aarii. Sin jaalladha lubbuu koo waan hunduma caalchise onnee kiyya tokkittii suma qofan dhaalchise. Na amani qashtii koo bakka guddaan siif qaba. Siif jecha maaluu nan ta'a lubbuu kootuu nan dhaba. Beelli natti jiraatus si arginaan nan quufaa yooman ijaan si argee urgaa morma kee suufaa. Ati narraa fagaattee biyya Arabaa jirtaa. Qurxii koo natti mika maaliif qalbii na hirtaa fagoo jiraattus yoomuu jaalala kan keen dhiisu deebii kee hamman baru xaara galfadheen ciisu. Onnee irraan si jaalladha sobee sittiin fakkeessu biyya lafaarraa sitti nama tokkon qixxeessu. Sumaaf jechan uumamee dhufeem ankara lafaa bareedduu akka keetii arganii dhabuun fafaa. Thank you. Yamara thank you galatoon. Absira galatan barbaajitu lubbuu. Maashaallah daawwataa warra sila. Maashaallah balu. Tabaarakallah. Lubbuu. Waayee. Ganamaan hin hojii seenaa narra fashii borsubiidhaan hojii seenaa boraas of nashii. Bikee deemnira. Ishi lubbuu koo. Ilkeen gaari. Sin jaalladha.